Harargee nama osoo hin taane rabbiitu sadarkaa harargee ol kaase sii galee. Abbaa qubee abbaa alaabaa. Harargee nama osoo hin taane rabbiitu sadarkaa harargee ol kaase sii galee. Abbaa qubee abbaa alaabaa. Harargee nama osoo hin taane rabbiitu sadarkaa harargee ol kaase sii galee. Abbaa qubee abbaa alaabaa. Warra seenaa beekuudha bar. Sigala abbaa qubees abbaa alaabaas hin beekna. Gootas ni beekna. Abbaa farshoos abbaa harrees adda baasnee beeknan. Warra udduu harreetiin biyya gurgurees warra udduu intala minilikiin biyya gurgurees baay'ee beeknanuti. Warra kaleessaa osoo hin taane arrallee nadheen biraanuu juulaa eessa akka taaniif eessa akka jiran eenyu akka taan bareechinee beeknaa jechuudha. Tole walloo kan walloon gaafatamaayi kan walloos nama gaafattuusin kan walloo ana miti diinni iyyuu beeka bar waa'ee walloo siigalee walloo ana hawwiidhaa miti diinatu beekaan waa'ee walloo habeebi. Arusiin kun eessaa? Arsiin eessaa? Eenyudha arsiini? Arusiin ani hin beeku. Arsiin kun garamii? Dhugaan beekun dhiifama. Oromiyaa keessaayi? Alamma waa'ee arsiirraa isaan jiru arsiillee hin beekan. Arsiinoo arsii. Oromiyaa keessa moo? Oromiyaa kililiidha? Ani hin beeku. Dhiifama. Warra beekan irraa gaafadhan arsiin beeku. Arsiin kun garamii? Arsii jechuun maal jechuudha sila? Arsii jechuun maal jechuudha? Maalirraa mogga'e? Oromoodha moo? Oromiyaa keessa? Oromiyaa kililiidha? Ana hin beeku dhugaa. Ana hin beeku dhiifama. Sun beekuu dandeessu? I don't know. Arsii waan jedhamu kanan hin beekan. Dhugaa rabbii hin beekan. Hin beeku. Ani kanan beeku harargee nama osoo hin taane rabbiitu sadarkaa harargee ol kaase sii galee.